Jechi sagalee dheeraa kana sammuu keessaa akkamitti akka barreessitan amma waliin ilaalla jechuudha. Fakkeenyaaf isa tokkoffaa kana jechuudha. Aadaa yoo jettan aadaa amma sagalee dheeraa hin dheerata agartanii aadaa yoo jettan lama jechuudha. Lama ta'a achi booda daa addaan qoqqoodna jechuudha. Daa kanaafuu walitti aadaa. Kanaafuu aadaa jennee haala kanaatiin barreessine jechuudha. Inni lammataa seenaa yoo jettan amma agartee arraba keessanii irratti sagaleen dheerannaan dubbachiistuu saa fi eelama qaba jechuudha. Dubbachiistuu saa fi eelama qaba. See hojjetanii fi se hojjettan akkanoo ta'e se ta'a jechuudha. Garuu osoo dubbachiistuu akkan lama godhannaan seenaa inni lammataa immoo naa. Kanaafuu naan maal ta'e jechuudha dheerate jechuudha. Seenaa haala kanaatiin inni itti jechuudha. Seenaa hojjenne sagalee dheeraa haala kanaatiin barreessitu jechuudha. Kanaafuu sirriitti na hordofaa. Warri laayikiin goone laayikii gochuun dagatinaa jennaa itti fufnaa. Inni sadaffaa gaarii yeroo jennu gaa fi maayidha jechuudha. Inni lammataa rii jalqaba gaa achi booda rii jettanii dheeressitanii dubbachiistuu lama barreessina jechuudha. Dubbachiistuu lama barreessitu dubbifamaan tokko jechuudha. Itti fufnaa. Inni afuraffaa boonaa yoo jennu amma boo achi booda naa boo yoo jettan dubbachiistuu lama qaba jechuudha. Achi booda naa kanaaf haala kanaatiin addaan qoqqoodaa barreessu. Jalqaba maalan barreessa jechuudha. Jalqaba boo jedha. Amma isa boonaa jedhu kana jalqaba maalan barreessa jechuudha. Boo achi booda naa boo erga barreessanii booda immoo kan itti aanuma naa dubbachiistuu lama waliin boonaa jenne jechuudha. Tole inni itti aanu immoo shanaffaan caasaa yoo jettan caa barreessee achi booda saa kanaafuu dubbachiistuu waliin barreessaa deemtu jechuudha. Kanaafuu dubbachiistuu barreessuun dagatina. Caa yoo jettan caa fi aadha. Tole caa fi caa jenna. Saa fi immoo saa jennee haala kanaatiin caasaa isa jedhu barreessa.